Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube maartii keessan siniin jecha Qiddoo YouTube subscribe like gochuudhaan jajjabeessaa siniin jedha. Qimamoota mana madaamii haa ta'u iyyuu malee gaa buraan jechuudha. Eessumni ruuttaanaaf bilbilaa turtee natti haasawaa turtee anis immoo ishee argachuun qaba jedheen dhufee sana dura garuu baay'ee gammannee gammachuu keessa jirra. Sababni isaas Ruuttaan fi Abrahaamii ilma argachuu isaaniitti nutis immoo hiriyoonni baay'een wallollee turre walitti buunee turre mucaan sun garuu nu haraarseetu jira. Kana duwwaa immoo osoo hin taane Hermeellaan illee nu faana qixuma gammaddee jedhe jechuudha. Egaa waa'ee Hermeellaa kana inni yeroo hundumayyuu dhiisuu hin barbaadu ni dubbata jechuudha. Kanarraatiin kan ka'e hospitaalallee dhaqxeellee gaafatteetu jirti. Ijoollee faranjuu fi biiniinii fuulallee itti badanii daddarbataniyyuu jedhe jechuudha. Kana gidduutti immoo eessumni ruuttaa dhufteetu jirti jechuudha. Gaafa isheen dhuftu innisinii Abrahaamiidhaan gara manaa fiddanii maalidha otoo seerri tokko hin guutamiin sinumatuyyuu daffarsiisee fidee dhufe malee Abrahaamii ofiisaatidhaa fi hin dhufne wanta gaarii miti. Akkasumas immoo ishumtis immoo obboleettii ruuttaa jechuudha gaashii isaan waamte isheenis rakkoo qabdi jettee jechuudha. Kan biraa immoo mucayyoo baay'ee miidhaa jira. Abrahaam humna olii ishii kana bira dhufee dhungatee maal jedheetoo kan inni deemu wanti ta'aa jiru kuni garamittis deemaa akkam ta'aa jira yoo jettu dubbatte jechuudha. Kana irrattis immoo ishiin mucaa fudhadheen bada kanaa mannaa jetteetoo hanga kana irratti geessee jirti jetteeni. Innis immoo eessatti baddii maalidha nuti araaramaniiru nagaan bu'eera jennee kan nuti gammadaa turre. Hermeellaanis immoo dhuftee hospitaalatti gaafattee turte. Gaafa inni jedhuuni yeroo isheen dhuftu faranjuun balbala irratti dhoowwee ture. Anatu ol seensisee kanin immoo ani ishii ol seensisee fi osoo ana ta'eeyoo jedheenan yaadeenani malee baay'ee haaree jira. Ishis haasofsiisuu barbaadeen ture. Garuu immoo haa ta'uyyuu malee kaameraa qabatteetoo dhufte. Kanarraatiin kan ka'e keessaaniin ishee haasofsiisa jedheenanii dhiisee amma immoo waan asii deemte fakkaata. Kanaafiyyuu maalidha yoo jettu dubbatte jechuudha. Innis immoo bakka isheenis yaaduma gaarii qabdi. Yaaduma gaariidhaaf dhuftee gaafatteennanii laphee gaarii fi yaada gaarii qabaachuu ishii fi waaqa bichaatu beekaa. Nuti waan beeknu hin jiru. Haa ta'u malee Abrahaam gaa'ela kanaan hin barbaada. Gaa'ela kanaan hin fedha yoo ta'eera ta'e Hermeellaa akka inni of jalaa baasu kan barbaannu. Ishii kana dhufeetu akka jaalalaa fakkeessee deemaa. Ishii sana birattis immoo dhaqeetu immoo jaalala isaa itti wajjiniidhaan dabarsaa. Yeroo uumamtuu hin jiru kan jettu immoo wanta ta'aa jiru ofii keetiif argaa jirta. Viidiyoo waliidhaan waraabaa jirtu. Maalidha kanatti na gaafachuu barbaadde jetteen jechuudha. Innaa wanti isin gochaa jirtan waan gaarii miti. Baay'een keessan jirtu. Biiniinis Abeel aatis. Ani immoo kanan dhufee bilbilees gaafadhee fi waan asi jaalladhuufidha. Kaameraan alayyuu ture ani kanin si haasofsiisuu barbaade jetteen jechuudha. Erga ta'e haa ta'u bakka naasofna jettee haasofsiifte jechuudha. Baay'ee tokkodhaan iddoo isheen mucaa fudhadheen bada jettee fi akkasumas illee kan biraas immoo dhimma gaa'elaa irratti isheen seeratti dhiyaachuu ni danda'ama. Gaa'ela irratti gaa'ela jenneetu seeratti ishee dhiyeessina. Nuti maatiin jirra. Kanaafiyyuu mucayyoon kun miidhamuu hin qabdu. Miidhaan irra ga'uu hin qabu matumayyuuti. Wanta gochuu qabda godha hamma sirreeffadhaati. Isheen amma gara manaatti hin deebitu. Asitti gagamuu qabdi yookiin immoo jajjabaachuu qabdi. Innaa amma wanti isheen irra iddoo kamiyyuu deemtu hin jiru. Nutis ofitti qabna. Isinis immoo akka hiriyaa tokkotti koottaatee jajjabeessa. Nutis garuu jirra. Isin immoo jajjabeessuun keessan isheen immoo isheettis ni tola yoo jettu gaa'ii dubbatteetoo jirti jechuudha. Ani dura jechuudha viidiyoo ishee argu jechuudha. Hin bochiinsee dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha.
baay'ee haartee baay'ee simmeetaawii taatee jechuudha kan ishiin dubbachaa turte jechuudha. Yeroo akkatti ilaalanii waanuma nagaan bu'ee waanuma gara wanitti deebi'ee keessi roottaas fayyee keessi maatiis fayyee namootatti fakkaachuu danda'a malee keessi maatii hin fayyine. Maaliif akka hin fayyine immoo Ermeellaa achitti dhiisee roottaa bira dhufeet inni ammoo roottaa ammoo bira ammoo dhufee immoo roottaa argee immoo maal jedhee immoo deeme ishii sana biratti waan deebi'uuf jechuudha. Isa kanadha bilbila isaatu cufaana jalaa ta'e bilbilee fi wajjinaa sa'uun barbaada amma innis deemeera fakkaata jette jechuudha. Lachan isaanii akka Finfinneetti deebi'an jechuudha gaa'ii bakka Abrahaam dhaqee hiriyoonni Abrahaam kunis hin dhaqu biiniin argitan ittoo ta'e guyyaa kaleessaa Finfinneetti deebi'an jechaadha kan inni ture jechuudha. Egaa hundi isaanii amma Finfinneetti ni deebi'u jechuudha. Wakaba isaanii kana hin dhiisanii yaanni maatiin roottaa fudhatan immoo yaada gaarii yaada bareedaadha jechuudha. Inni mul'ii maatii taasisuu dadhabee osoo hin taane shilleetaa akkasumas immoo wakabarraa kan ka'e egaa wanti baay'een gidduu isaaniitti tureera. Amma dhufanii Dubaay kana keessaa shirri gudi jechaa turanii maatiin ofii hin dursu du'aa jira waan baay'ee jira nama gidduu jechuudha. Kanaaf maatii faana nagaa toon buusiin mul'ii jedhan sargiin jedhamu sunis biyya Itoophiyaa keessatti yoo ta'e maal qaba ture iyyuu homaatti rakkoon qabu. Itoophiyaan iyyuu amma Dubaay taatee jirti waan ta'eef jechuudha. Isa kanaadha isiniin jechuun jaaladha. Egaa bilbileen gaafadha akkasumallee Ermeellaas nan haasofsiisaa Abrahaamis jedheetoo jira jechuudha. Laafinnatti fudhatee jira buraan jechuudha. Inna burburri sinaa godhoti inna maatii laphee cabsitanii mucayyoo laphee cabsitanii isa kana isiniin jechuun jaaladha. Egaa waan ta'u immoo walumaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Walumaan kan hubannu ta'a jechuudha. Naayi kanadha. Ana Qiddoo YouTube dammoo subscribe gochuudhaan jabeessaa Biraana Fiinas